Ayyee nashamaa akkam jirtu hordoftootaafi kabajamtoota OT Sales Channel guyyaa har'aa kana immoo wanta nama baay'ee furmaata ta'uu fi akkasumas illee waan isin ajaa'ibu tokkoon isiniif qabadheetii dhufe har'aan kana kan isiniif qabadheetii dhufe maawusii akkaataa itti bilbila keessan irratti fayyadamtan yookiin immoo yeroo baay'ee bilbila keessan iskiriiniin isaa hojjechuu dhiisuuti yennaan itti dudutu jira jechuudha. Lafa bu'uudhaan isa ta'uu wantoota garaagaraatti cabsuu ni malata iskiriinii jechuudha. Kanaaf egaa walakkaan iskiriinii keessanii ol yennaan itti hojjechuu dhiisu akkaataa itti iskiriiniin hundi isaa isiniif hojjechuu danda'u akka itti godhachuu dandeessan isinitti agarsiisa jechuudha. Kanaaf egaa hanga xumuraatti waliin ta'an isiniin jedha. Egaan iskiriiniin keessan darbee iskiriiniin keessan irratti lafiin hojjennee tokko yoo jiraate jechuudha. Akkaataa itti hojjettan kan isin gochisiisuu danda'u jechuudha. Akka inni isiniif hojjetu kan isiniif godhu appilikeeshiniin ni jira jechuudha. Appilikeeshiniin kun maqaan isaa Reachability Cursor kan jedhamu Play Store keessattidha jechuudha kan inni argamu. Maqaan isaa kunoo isaan asitti itti mareetii jiru kana isa kana Play Store keessaatii buufattu jechuudha. Achi booda akka install gootaniini ni bantu baay'ee tokko itti fayyadamaaf salphaadha jechuudha. Akka bantaniini kunoo mallattoo ishee kanarra cuqaastu jechuudha. Innaas kana cuqaastanii accessibility gara kanaa isin erge jechuudha. Erginni gara kanaa isin erge Reachability Cursor kan jettu ishee kana jira jechuudha. Ishee kanarraa isin al tokkootiif cuqaastanii kunoo onii fi ofii ni jirti jechuudha. Ofii taate waan jirtuufi ishee kana onii godhattu jechuudha. Achi booda okay ni jettu. Gara boodaa deebi'uu qofaadha jechaadha. Innaas gara boodaa deebitanii amma continue ni jettu jechuudha. Continue ennaa jettanii amma guututti akkuma argaa jirtanii egaa maawusii kana lafa barbaaddan geessanii itti fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Amma fakkeenyaaf bilbilli ani irratti isin barsiisaa jiru kuni naannaan akabaabii kanaa hin hojjetu jechuudha. Kana egaa ani iddoo kanarraa jechuudha wanta barbaade fayyadamuu ni danda'a. Amma fakkeenyaaf iddoo kanarraa appilikeeshinii itti buusuutii hin danda'u yoo ta'e jechuudha. Kunoo asumarra taa'e jechuudha. Maawusii koo kanatti fayyadamee wanta barbaade banuutii ni danda'a jechuudha. Kunoo wanta barbaade baneetiin jira jechuudha. Kanaaf amma innaa itti fayyadamtan jechuudha. Kunoo iddoo kanarra jechuudha batanii yookiin immoo wanti itti bu'an ni jira jechuudha. Walakkaa kanarra jechuudha wanti guddaan kun ni jira. Innaa appilikeeshinii tokkotti bu'uu barbaadanii kunoo lafa barbaadan irra geessitanii jechuudha. Wanta barbaadanitti kunoo al tokkootiif click gochuudha jechuudha. Batanii kanarraa al tokkootiif ni cuqaastu jechuudha. Achi booda wanta barbaadan akka kanatti itti fayyadamuu ni dandeessu. Faayila barbaadan ittiin gorogoruu ni dandeessu egaa kanatti fayyadamtanii kunoo akkam barbaade Google ittiin banaatiin jira. Achi booda kunoo wanta barbaade ni barreessa jechuudha. Achi booda akkuma argitanii search jedhee wanta barbaade search gochuu ni danda'a jechuudha. Kunoo akkuma agartanii Google Setting keessa seenuu ni danda'a jechuudha. Wanta barbaade ittiin fayyadamuu ni danda'a jechuudha. Kanaaf egaan appilikeeshiniin kun wanta barbaadanii iskiriiniin keessan gimmaashaa ol yoo inni hojjetaa hin jiru ta'e appilikeeshinii kanatti fayyadamtanii osoo iskiriinii geddaruu isin barbaachisanii itti fayyadamuu ni dandeessu jechuudha daawwattoota tiyyaa. Kanaaf baay'ee tokkootu nama ajaa'iba appilikeeshiniin kun baay'ee tokko itti fayyadamaatiin ture yeroo darbe keessa jalamaan wayii dura jechuudha. Appilikeeshinii kanatti fayyadamee isin barsiisaatiin ture jechuudha. Innaa daayireekshinii isinitti agarsiisu kunoo iddoo kanarra jecha isinitti agarsiisaatiin ture jechuudha. Kanaaf itti fayyadamaa Play Store keessaa buufattu. Warri Play Store isiniif hin hojjenne yoo jiraattan immoo weebsaayitii koorra isiniif kaa'ee waan jiruu fi liinkii isaa viidiyoo jala isiniif kaa'eetiin jira. Achiin galaatii gadi buufadhaan isiniin jedha. Guyyaa irraa immoo kanan isiniif qabadheetii dhufe yeroo ta'an immoo kan kana caalaa bareedu waan ajaa'ibaan isiniif qabadhee dhufa. Ammas nagaan naaf tura isiniin jaalladha isiniin kabajaa. Ciao.